What a generation jedhe instructor. Nagaa keessanii daawwattoonni koo hordoftoonni koo yaada xiqqoo tokkoon dubbachuu dhufe innis maalidha? Shamarran keenya muraasni gaafa namoota gurguddaatti heerumtan namoota qabeenya qaban konkolaataa qaban mana qaban akkasitti heerumtan gaasheefaatti gaafa heerumtanii al tokko tokko isin hirkaa ba'ee isin ittiin jechuu barbaaddu. No buchus Hani sham. Dhiyoo kana immoo kan nuti beeb hana buchoo jettanii waamu jettanii taphachiisu jettanii kunuunsuu qabdu. Sababiin isaa miira kan biraa uuma gaafa akkas namaan jedhan. Warri immoo akka koo hiyyeessuun akka kooti immoo teessanii namarran gaafa isaan akkasitti heerumanii maal ijaarsatti heerumte birriitti heerumte konkolaataatti heerumte manatti heerumte malee jaalala maaliif jira maal jirattanii feesbuukii irratti miidiyaa garaagaraa irratti odeessinu inaaffaasa ija baase. Eenyutu iyyuma jaallate keessa jiraata lafadhaan eessatti utaalu lafattu utaalu boolla keessatti utaalu dhabnee akka kanatti keessatti joonjoofnee kunoo akkasitti jireenyi keenya balaarra bu'ee eenyu jaallate keessa jiraata maaliif somnee waan isheef yaanne waan isaaf yaanne fakkeessinee inaaffaa keenya miidiyaa irratti finna. Kanaaf sanarraa hojii hojjennu ogummaa garaagaraa horannu habarannu haafiiffiignu umurii kanatti ofaa qopheessinu nama haa taanu dursa nama haa taanu. Ergasii booddee inni kaan nufa miidiyaa irra teessanii feesbuukii irra maal irra teessanii kadhachaa bu'aa oolurraa hojii hojjechuu fiiguu carraaqu gaariidha jedhee yaada. Warri immoo nuni hiyyeessota walitti hirkannee walumaa wajjin guddannaa walumaa wajjin immoo maal jenna jettanis hin dandeessu. Walii wajjinis guddachuun hin danda'amu. Walii wajjinis immoo wallalixuun hin danda'amu. Kanaafi maal dhiirumti al tokko darbee heerumuus jira. Obboloota qarshii qaban maalitti mirga isaati. Wanti nagashi wanti isin gashan jiru abbaatu jiraata jireenya. Abbaatu keessa jiraata abbaatu keessa oola keessa bula. Kanaafiyyuu ofuma waan hin taane odeessaa oolurraa ofii keenya ammaali annama akkamiiti jennee jireenyaaf of qopheessuu jireenyichas isaan barbaadan isa namni barbaaduuf of qopheessuun gaariidha jedhee yaada. What a generation. What a generation jedhe instructor. What a generation. Hojiin aartii keenya, hojiin fiilmii keenya rispoonsara hin qabu. Rispoonsara malee hojjenna kanaafiti achi siquu dide. Ispaaltii irraan sa'aatii tokko guutuudhaa balleessee eega miilli kola jalatti du'e miilli kola jalatti cabee ispaaltii irraan ciisaa oole. Jedhanii gaafa namoonni keenya tokko haasa'ani. Paappiif daroo kinooriin eessa jirtu? Where are you? Where are you? Beekumsa hubannaa ogummaa dandeettii isinirra qabdan kana aniif uummanni kun isinitti dadhabne isin hin barsiifne. Yoo isin arrabsin isin hin gingilchinu qilleensatti isin hin laannu attamitti nurraa achi galagaltanii sokkitan. Deebi'aa nu tajaajilaan jedha. Inni kan biraan beekumsa too na keessaatii dhukaaf deema. Manii isaa cabsatee didichuuf beekumsa. Eessaa as keessaa burquuf didichuuf jedha. Edhaana dhiphisaa. Elaa beekumsa. Namoonni rispoonsara dhabne jettanii ispoonsar jechuu barbaadaniiti. Jechichi ispoonsar jedhama. Jechi rispoonsar jedhamu hin jiru kan biraadhaan.
Namoonni ispaaltii gubbaan dhaabachaa jira jettan asfaaltii irra dhaabachaa jira jedhama. Asphalt. Say asphalt. Say. Say. Don't say. Say sponsor. Sponsor. Say. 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 Sponsor. Annama media irra taa'e, artistii media irra taa'e hojiin keenya responsoran qabu jedhu nagahee beeka. Kun kanaafi ishee maqaan dubbachuu barbaade. Kanammoo haasa'e jedhaati beekaa tokkotu Afrikaa keessaa ba'ee jedhaa dubbadha. Akka waan tokko waan tokko kan dubbanne dhokodheen taa'uu barbaada. Walitti bu'iinsa kan biraan barbaadu. Eebbaa darriba. Kanaadaa jirtaa. Beekumsa dandeettii qabdu karaa Ingiliffaan ofirii nu gargaara. Isa immoo eebboo na bira dhaabbattaa eebboo cina koo dhaabbattaa jedhee si gaafadheen naan si cina si bira dhaabbachuu mitiitii mataa keerra yoo nan dhaabbadha naan jette sana waadaa sanaaf galte sana immoo si eegaan jira naaf raawwadhu ta'uu baannaan rakkoo guddaadha. What a generation jedhan instructor mootummaan baay'een isin jaalladha isin kabajaa. Bye. What a generation jedhe instructor. What a generation. Amaanu'eel Inistuudha. Yaada tokkoon isiniif qooduu dhufe. Namoonni wal fuutanii haadha manaaf abbaa manaa taatanii mana tokko keessa jiraattanii halkan sa'aatii 5, 6, 7, 8 keessa ollaanii teessan nagumaasin attam jirtu? Yoo wal quuftanii waan gootan wanti hojjetamu dhibe kaartaa bitattanii kaartaan taphattanii wal kuffifachuun taphattanii anas si kuffisa situ na kuffisa jettanii birrii 2 fa'aa qabsiifattanii ol kuffifachuun taphattanii wal dhokochuun taphattanii siree jala komodinoo keessa iddoo garaagaraa haala baatanii mooraa keessa wal dhokochuun taphattanii maaf taajjabbii jalatti kuftu? Eollaachuu isinitti himaa dhaggeeffadha. Gaa'ela keessaniif kabaja qabaadha. Mucaa Riyaakoo tokko dur ol beennutu fuudhee haadha manaa qaba mana tokko keessa jiraatu. Halkan sa'aatii 5 keessa onlaayinii argeenii maal hojjetta sa'aatii kana yeroo kana maal hojjetta silaa fuutee haadha manaa qabda onlaayinii irraan jedhe. Dhugumaadha. Jennaan boqonnaa baane naan jedhe. Boqonnaa dhabi golgolaa iddoo fardaaf gaangoon oolte ta'i jedhe nama arrabsuun illee sirrii miti. Boqonnaa baane naan jedhe. What a generation. What a generation. What a generation. Jarana. Namoonni akkas gootanii nuun gaa'ela isaaniitu sirrii miti. Waliin galan wal lolu jireenya isaaniitu sirrii miti. Jarri kun wal goolu. Kanaafiti olii isaanii wajjin haasa'uu jiraachuu taphachuu jibbanii onlaayinii taa'u jennee isin taajjabna. Ta'us mala. Jibbisiisaadha waan akkasii. Olii keessanii wajjin yeroo qabaadha. Kitaaba dubbisaa, macaafa dubbisaa waan garaagaraa gochuudhaan jireenya keessan ijaaraa malee akka keenya teessanii jireenya keessan ittiin qoosina. Dhugumaan isinitti himaa. Dudda olii hooqa. Wallolaallee ka'ii qabadhu. Wallola. Oltumaa dhugaan isinitti himaa. Waltumtuu kanaan booddee immoo walloltanii walitti araaramtu sana keessa yeroo gubdu. Maal ijoollee? Dhugumaan isinitti himaa. Taajjabbii jalatti hin kufina. Kun yaada kooti. Waan ani yeroo baay'ee argeedha. Koppii sheer linkii maaloosa jettan warri tiiktookii fayyadamuu beektan godhaati yaada kana namoota gaa'ela qaban biraan naagaa. Yeroo baay'ee waan hin argeefidha wanta kana. Egaa kanuman jedha. Yaada kooti immoo yaada kooti dhiisuus dandeessu. Dhugumaan isinitti himaa. Halkan sa'aatii 15 keessayyuu onlaayinii taa'uu dandeessu. Ol dhiisuu iyyuu dandeessu. Maal dhagashee anaan garuu gaa'elli jireenya.
gaa'illi jiraatama hin qoosamu hin qoosina yeroo waliif qabaadhaan isin jedha baay'een isin jaaladha isin kabajaa what a generation bye ciao what a generation jedhe instructor Amanuel Institute egaa follow godhaati TikTok kana baradha namni gorola liqimse waa nama barsiisa waa namatti himu nama bashannansiisa kanaaf iyyuu follow na godha kotta dhaloon kotta lafa beekumsaa deemnaa lafa hubannaa deemnaa lafa waa baratan deemnaa meerre jool dhaloonni beekumsa barbaadu John, what a generation! Bo icharangade ademsa chokko situnu olche olfatu akayo sehepifna sijajana yeronduma makakif galannato what a generation jedhe instructor